Sifu'ee baduulaata sifu'ee baduulaata sifu'ee baduulaata jaalalaan. Jirra obboleessa kiyya nutis rabbiif si jaalanna. Anis rabbi jechaan isin jaaladha rabbi isin haa jaalatu ganda jaalala magaalaa lulaa dura magaalaa lulaa dura nama jaalatuuf rabbi tala yaamura keessa keenya kaayyadhu balaa. Aamin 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 jaalo. Ajee booda waaniin jehuun qaba akkuma beektanitti jiruuf jireenyi baay'ee takka qaalawaa jira meeshaan hundi gatiin guyyuma guyyaan dabalaa jira. Wallahi jaaloo keenya waan dhugaa baantaa sila Oromoon akkuma kana waliif yaaddee waa asin jirru wallahi hedduu namaaf yaadu jirta yaa jaaloo keenya hedduu namaaf yaadu jirta. Wallahi rabbi nu haa laaffisu yaa boo takkallee rabbi nu haa laaffisu. Jiruuf jireenyi baay'ee takka qaalawaa jira meeshaan hundi gatiin guyyuma guyyaan dabalaa jira. Kuduraa fi muduraa irraa eegali hanga qalamaa fi dabtaraa gatiin isaanii dabalee samii seenee jira. Sababa kanaan dhaloonni qubee tokko tokko dabtaraa fi qalama dhabuudhaan akka barachuuf rakkachaa jiran quba qabdu laata. Oromoo yaa sabaa yaa firaa rabbii jira fagoon deeminaa firuma keessan dadhabaa maxxanfadhaatii gargaara warri rabbiin isin laaffise. Warra rakkoo waliin laalu kan gaafa du'e akka biyye bahee walawwaalu ta'uu hin qabnu. Osoo lubbuun jirru wal cinaa haa dhaabbannu wala haa gargaarru kolkolaw. Jaaloo dhugatti immoo akkuma namtaati. Wayyaa jaaloo haala. Egaa rabbi jecha wal jaalanna waliin jenneefu dhugaan rabbi jecha wal jaalannee rakkataa dadhabaa keenya maxxanfannee wal haa gargaarru warra afaan dhadhaa hoonnee dhagaa ta'uu hin qabnu. Filiis. Yaa jaaloo wal qabna wal malee maal qabnaami amshir yaa jaaloo amshir wal qabna wal malee maal qabnaami. Egaa rabbi jecha wal jaalanna waliin jenneefu dhugaan rabbi jecha wal jaalannee rakkataa dadhabaa keenya maxxanfannee wal haa gargaarru warra afaan dhadhaa hoonnee dhagaa ta'uu hin qabnu. Filiis. Wallahi waan dhugaa baanta namayyuu akkasuma jaaloo wallahi waan dhugaa baanta jaalaa kiyya. Qaala'insi jireenya baranaa kaaddaati. Gatiin kuduraa fi muduraatii fi gatiin uffata Taayiwaan walqixa tahee jira. Yaa jaaloo hedduu waa'ee jireenyaa kanarraa wallahi waan jiraan nu ibsite rakkataa keenyaa fi dhukkubsataa keenyaas gargaaruun nuti Oromoon barataa fi akkasumatti dhukkubsataa fi rakkataas gargaaruun waan nurra jiraatii baga nu yaadachiifte jaalaa kiyya jaaloo baga nu yaadachiifte waan dhugaan dubbatte wallahi waan bareedaa. Beesifte galatoomeetu. Gatiin jaatiin tiyya kalee timaantiin sanaa takka tibitte duraan googaraa lamaa fi shiita takka bitaaf shit anammaa dhiisi gaa eega marxoon tiyya dhumte googaruma jaatii tiyyaatiin uffadhee taa'ee qama'a eenyu bituu danda'a miti. Wallahi jaaloo nutu noo rakkinuma kanaatitu wallahi akkanatti biyya namaa tana keessa nu oofu jira. Dirqama nutis wallahi warra baratus gargaaruun dirqama. Ilfoormii qalama waan adda addaa jira kanarraa barataa meeqaantam jajjabaan karaa baasii kanatti dadhabuudhaan barnoota gallakkisuunis waan jiruuf waan bareeda nu beeksiftee. Aruus jaata ka'eenee achitti foon nyaannee gammannee ol kaanee iid mubaarak jennee wali maramne. Kunoo haala kana keessa jirraa quba qabaadha. Uffata gaarii uffannee firraan qabnu nyaanneetis garaan qabnu vaayitaaminaa qaama keessaa nu dhume akka rabbiitiin dhaabbannee deemuu jirra. Hadaraa akka gufannee gufuudhaan sanirraan duune. Seriously. Wallahi yaa jaaloo takka alamenne waan isaafneef hinnuu miti. Wallahi waan takka alamenne waan isaafneef hinnuu yaa jaaloo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Har'a kunoo qophii ajaa'ibaa kunoo jaaloo juus nama jaamu jaaloo juus minaamination nama jaamu wajjin har'aan tana. Qophii ajaa'ibaa goonee jirra asumaan qophii nuti goone tunillee akka isinitti toltu abdii isinirraa qabna yaa Oromoo teenya asumaan viidiyoo tana hanga dhumaatti daawwadhaadha asumaan subscribe like share godhuu hin dagatinaan isinin jaa qophii nuti jaaloo juusii wajjin goone tana gaa Oromoo teenya qophii ajaa'ibaa tan irraa baratan waa meeqaa keessa jira hanga